Ashama harka fuunee daawwattoota hordoftoota biiftuu gadaa tuubii har'a akkaataa itti qocqocaa yookiin daaxaan wallaggaa itti qopheeffamu isin agarsiisuu barbaada. Wanti gubaan barbaachisaadhas deebisees immoo nyaati kun baay'inaan warrooti bitatan dafaqamaa isaa wallaggaa irraa deemee namni bitata malee baay'inaan namni beeku jira jedhee yaadu yoo jiraates immoo dabalata akkaataa itti hojjetan minyaa isaa nyaatanii akkamittiin akka mi'eeffachuu dandeessanii isin agarsiisa. Amma kun dimbilaala yookiin ፍሬሽ ኩራንደር jedhama afaan oromootiin dimbilaala jedhama በአማርኛ ላይቀም ቆጭቆጫ መስራት ከፈለጋችሁ መላ ለኢትዮጵያ ህዝብ ከፈለጋችሁ ማለት ነው ቆጭቆጫ ነው። ይሄ ደግሞ ቃሪያ ነው እሸት ቃሪያ ማለት ነው። ይሄ ደግሞ ጋርሊክ ነው እንደምታዩት። ይሄ ደግሞ ጂንጀር ነው ማለት ነው። ይሄን አሁን አንድ ላይ ባዝል ዮኪን መሶብላ ባዝል ይባላል በእንግሊዘኛ በኦሮምኛ ደግሞ መሶብላ ይባላል። በአማርኛ አላውቅም የምታውቁት ባዝልን ብትጨምሩ ቆንጆ ነው። ከዛ ቆጭቆጫው እንዳያቃጥል ምን አደርጋለሁ አሁን እዚህ መጥበሻ ላይ ጨምራለሁ ማለት ነው። እሳት ለኩሳለሁ ትንሽ ዘይት ጠብ አደርጋለሁ እዛ ላይ ማለት ነው። ትንሽ ያገለባበትኩኝ ይሄው እየበሰለ ነው። ትንሽ ብራውን ከለር ያገለባበትኩኝ ከለር ኢንሳ ጅጅራማ ይራ ገረ ብራውን ጅጅራማ ይራ በርገታ ጅረቹዳ amma hingaa kuno mitmitichi akaane raayisuudha zayti wajin gaafa akooftanii hin xaxaaxaa harka keessa yoo irraa furattanii yoo harka irraa furattanii hin faffaca'aa keessanitti iddoo ta'eef eeggadha. Kuma akka kanaan akaayee dheerachuudha. Zayitii wanti itti godheeti gubaa isaa keessaa ajjeesa. Amma kunooti mimixicha argina kaayee booddee akka xinnoo hanga naa qabbanaa'utti kana sila sana agarsiiseera. Dimbilaala xixinneesseen kukkutachuudha. Kunoo dimbilaalicha kukkutee haala kanaan immoo muree qullubbii isna keessaa amma qullubbiin quncisa kana qodaa irratti galagashadha. Kunoo qullubbii quncisee akkuma argitanii kunoo zinjibila soofee kukkutee akkas godheera. Kunoo asitti naqeera jinjibilas qullubbiisi qaaraa samatti naqaan jira. Qaaraatti naqaan jira. Kunoo dimbilaala sitti naqaan jira. So amma gara daakuu jalqabneerra eegaluuf jenna. Amma daakuu kunoo qocqocaan daakamee dhumeera. Maal of keessaa qaba akkuma sila sin agarsiise zinjibila qullubbiidha dimbilaala qaaraa isheetiidha hundaa of keessaa qaba. Qocqocaa bareedaa masoobilaatu qabaatee immoo baay'ee bareeda. Qocqocaa wallaggaa haala kanaan hojjettanii nyaachuu ni dandeessu. Warri qurxii jaallattan warri daabboo jaallattan waan hundaadhaan nyaachuu dandeessu.
woxii mana keessan jiroottanii yaaddoftanii qocoqocaa keessan qophooftanii kana nyaachuu dandeessu yoo rakkinni jabaatee dhufe jechuudha. Kanaaf hin qopheesse kun akkuma argitu wayyaa aadaa Wallaggaa uffadheen jira. Wanti kun meeshaan kun qocqocaan kun baay'inaan lafa inni itti beekamu naannoo Wallaggaati. Anis intala Wallaggaati. So video kana namni ilaaltan hundi like comment yaada keessan kenna. Gara fuulduraatti immoo haala bareedaadhaan hojjedhee isinii dhiyeessuudhaaf waan baay'ee waan garaagaraa kanallee kun emergencyidhaaf hin hojjedhee itti fayyadamaan isiniin jedha. Utoo biddeen waan jiraate irra kaa'een isinii kenna. Akkam urgaa'a akkam minyaa'a akkan isiniin jedhuun qabu. Waala jijji kiyya kaayye shaanchiimbii qocoqocaa ባለፈው ያልኩን የሚያቃጥል እንጂ አፍ አቃጥልም። ለጂጂኪያ ሼር አድርጉላት። ቆጭቆጫ የሚሰራ የወለጋ ቆጭቆጫ ወርዳጣ የምትሉት በአማርኛም ሰርታችሁ በኢትዮጵያም ህዝብ በሙሉ አሁን ኢትዮጵያ ችግር ቢመጣ ወጥ የለኝም ምን የለኝም ሳትሉ በቆጭቆጫ በልታችሁ እንድትኖሩ ዝንጅብል፣ ነጭ ሽንኩርት፣ በርበሬውን ደግሞ በዘይት ትንሽ እሳት ላይ ተኮስ እንደምታዩት ከቪዲዮ ከዛ እንዲያርጋችሁ ቆንጆ ቆጭቆጫ ሰርታችሁ መብላት ትችላላችሁ። እንትኑን ተከተሉትና ምን እንዳረኩኝ ፍሬሽ ኩራንደር ወይ ድንብላል በኦሮምኛ የሚባለው ጨምሬ ሰራው። ባዝል ብታገኙም ጨምሩ። በጣም ቆንጆ ነው የሰራሁት። እዚህ አይርላንድ ውስጥ ያላችሁ በተለይ ኮርክ ያላችሁ አበሾች ደግሞ መታችሁ ትንሽ መካፈል ትችላላችሁ። ይሄው ቅመሱት ይላለው። Akkan jooyitti gootanii abdiin qabaa yeroo gaarii qabaadha. Kanatti irraa hir'isee kana firiijii keessa godhaa. Isa kana qodaa xinnootti godhee yeroo dheeraa nyaadhaa jechuudha. Isinis nyaadhaa itti bashannana warri argitanii. Muyaa waan baay'ee Facebook irraa barattu kun muyaa guddaa miti. Kun karuma salphaadhaan waan nuti fayyadamnu warri baadiyyaa keessaa isin fayyadadheet. ይሄ ትልቅ ሙያ ሆኖ ሳይሆን እኛ ገጠሮች የምንጠቀም አጠቃቀም አጋጣሚ ሚዲያ ስላገኘን እንማማር ብዬ